Waan takkallee godhuudhaan kutin. Bilbila gama duubaa dhaabbadhee iskiriina keessa silaalaa ture akka ati waa balleessitu. Maashaallah. Amaanaa jabeessita. Mana keessa si dhiisanii deemuu ni taata jechuudha. Okay, guys, mee share godhame, copy link tap tap godhame. Waan wayitiin isinii gaafadha. Har'a Sabriinaa wajjin sirriitti haasofne. Takkaa wajjin jira miti ilma namaa kana isinii nama beekaa wayii tokko as gubbatti yoo agartanii, oo abaluun kun beekaa itti harka dhooytaaf malee, isa baratee maal tokko inni waa beeku isa godhee maddii yookaan icitiin beekumsa isaa maali ka jedhu hin qorattu. Maraataa yoo agartees maraataa itti arrabsita malee maaltu isa maraachee hin gaafattu. Akkamiin maraattee, yoo maraattee maalirraa maraattee, maaliif maraattee hin gaafattu. Amma Sabriinaa wajjin waan hedduu waan hin haasa'in qaban. Dhimma halgadda isin dhaggeeffadha, waan takkaan sitti rakkoon teessanii negative namaaf fiduu waraabdan malee positive waraabdan. Waan dheengadda naaf isin as gubbatti wajjin haasaa turree fi tapha naaf isin wajjin taphanne miidiyaa kana namni waraabin hin jiru. Wallaahi nama YouTube faa keessa geessee maxxanfatee jira. Dhaggeeffadhaa. Nama YouTube keessa geessee, qoy, nama YouTube keessa geessee maxxanfatee doolaara ittiin nyaatee jira. Nama TikTok irra maxxanfatee miiliyoona 2 ol ilaalame faa jira. Nama hedduu keessaan naa bilbilee, nama hedduu message naa godhee, no, nama hedduu wajjin haasa'ee sun rakkoo miti. Alaa kulli haal amma tartiiba hojii haasofneeti yoon balleesse anis dhiifama isin gaafadha, isinillee dhiifama ni gaafatti, isinillee gasti isinin galcha. Afaan gaggaariidhaaf gorsa babbareedaa qofa dubbattan Sabriinaa rakkoo isin gaafanna. Waliigalee waliin galle. Ah, ni ta'a moo hin ta'u? Ni ta'a yoo ta'an takka takka na barreessaa. Ni ta'a moo hin ta'u? Mee warri ni ta'a jettan komentii keessan ilaala amma. Thank you. Galatooma. Eeyyuu, ni ta'a ayyee. Okay, waan bareedaadha. Sabriin akkuma isin hundi beektan gara miidiyaa kanaatti hin beektan. Yoo feete akka feetetti haasa'uudhaan, yoo feete akka feete qaama isii godhuudhaan nama waggaa 1 waggaa 2 ol miidiyaa kana gubbaa beekamaadha. Nama dabbal gara miidiyaa fidee miti. Nama nan famous godhuu miti. Famous sanaa oliiti. Sabriinaan Somaalee keessa akka isiin jirtu namni hin beekne hin jiru. Walii galle waliin galle. Dhimma amantaa, dhimma gosaa, dhimma kutaa keessan seentu. Garuu waa'ee dhiiraa dhalaa, waa'ee qaama namaa, waa'ee taphaa fi qobalaa fanii akka barbaadde gooti isin hundi ni beektan. Haqa moo haqaa miti? Haa? San godhuu fi dhiisuun mirga sii ta'ee osoo jiruu waan gama kiyyaan naaf isii gidduu godhame garuu ani waan hin sirreessu hin qaba. Sababni isaa si jaalanna, si kabajna, ati mucaa qaxaleedha, nama ol guddataadha, waan gaggaarii dalagaa jirta, waan gaggaarii sirra eeyna, wanni akkasii sun sin madaaluu warra jedhuuf hin dhageeffadha. Waan gaarii jettan. Ammoo akka abbaa kiyyaatti, akka haadha kiyyaatti, akka nama nu hogganuu barbaadutti, akka nama qaalii narraa qabutti, akka nama abrii na dha'uu danda'utti yoo yaaddanii na komattan hin dhaga'u. Sababni isaa miidiyaa kanarra dhuunfaa kiyyaaf hin ta'a malee ati nan kaanne waan ta'eef akkasitti hubadhaa. Sabriyyee, akkam jirtu? Dhiifama sananillee na qaanyeessitee jirti, wanni isaa hedduu takkan itti nama. Okay, inni rakkoo miti, san boodarra kaafnee haasofna. Ati Somaalee keessa jirta beekamaadha. Risqoo irraa hin dhagee Sabriinaa qabanii tumanii yan. Suuraa wayii tokkollee natti ergite moo asuma iskiriina bilbilaarra keessee natti agarsiisan si'a. Dirmamuu qabda, dhiiga qabda. Maaltu sirra ga'e? Eenyu si tume? Akkamitti si tuman? Maaliif si tuman? Sammaa san dabbara ijoolluma saahiba sanarraa dhiisan waan akkasii nallee hin tumne sii galee. Eessanii beekee ani suuqan dhaqu deemaa ofirraa na'ine, akkasitti akka namni naa tashatee jiru ofirraa na'ine, kun karaa wayii fidachuu deema laa suuqa waan takkaan namarra namatti ergadhee namni naa fide achuma bakka nama kana immoo dubbiseet waan biraas deebi'ee abluma gubbaan dhuftee harkee sanaan irraa illee dubbachuun fadhu, namni homaa na godhe illee hin jiru, fayyaan qaba. Jamaal kiyyaa jamsi, I love you, yaa jaarsanii si gaafa ture. Akkasii sanaan waa isin hojjettu fadhu. Okay, waan bareedaadha. Nama takkaan immoo nama lamaan sitti horiyan. Nama lama san as keessaan jiru waan taateef kafalachuu hin danda'an, san TikTok irra dubbachuu hin danda'an, si galee firraa dhorka dhala akka tiyyaa. Yaani Somaaleedhaa miti wanni sun nama Oromoo irraa sirra ga'e jechuudha. Ee, nama Oromooti. Baga Rabbi si baase. Waan ani dubbachuu barbaanne hin dubbannu. Sabriinaanii maaliif waan babbadaa haasofti? Maaliif waan babbadaa gooti? Namni gariin akkas hin jaa waan ta'eef inni anaaf gaafii miti, garuu gaafii nama hedduuti. Maaliif waan babbadaa dubbatta? Maaliif waan babbadaa gootaati? Dhaggeeffadhu dabbaadha. Wanni waan badii godhamni beektaa, namni hedduun akkana laalu akkaan bakka ati bashaan taphachuun fadha. Ammas TikTok irraa illee rakkoo hin qabu. TikTok irraa ati rakkumaa hin qabu, an taphachuun fadha. TikTok kanarra dhufee kaan fedhe ta'uu hin barbaadu. Galee malee faayidaa Tokkoffaadha. Feetuma taphadhee lubbuu kana gammachiisuun jaaladha. Si galee ammas akka namni hedduun na laala, yoo namni hedduun na laala namatti hin dhiisee deemu. Okay. Namni tokko tokko haadha hin qabduuhi, abbaa hin qabduuhi, obboleessa hin qabduuhi, maatiin si fidoo si kanan arguuhi jedhan. Ati haadhaa fi abbaa hin qabdu, obboleessa hin qabdu? Bakka akka beeksisu ani haadha abbaan illee niin qaba. Ani dhaggeeffadhu, nama tokkoon narra guddaa, haadha abbaan keetti xiqqaadha. Sii galee, haadha abbaan niin qaba, obboleeyyan niin qaba. Obboleeyyan kiyya TikTok qaban. Sii galee, sababa TikTokii kanaa obboleeyyan kiyyaan illee wal lollee jira. Galee gisee viidiyoo tokko takka namaa wajjin ila atillee sababa kee gaafamee qoollee wallahi gurbaa sanii wajjin hin haasa'in naan jedha. Amma waraabaa fi viidiyoo akkanaa tana keessaa fi ni ilaalan waraabbi tana, wallahi billahi dabbaa. Dhisaa, dhisaa, dhisaa. Okay, itti fufee. Hatta Obboleeyyan kan kee, haadhaa fi abbaan kan kee gaafa viidiyoo Gaafa seenaa kana wal lollee- dubbii adda sirra gootu kana gaafa arganii maal isin jedhan? Natti aaran, bakka akkamii waan akkana haasa'u kiristaana ati teenyaa miti, hoottu amaara naan jedhanii baratti teenya an bakka warri keenya haadaa gise gisee afaan dhugaan himaami. Haa jeetumaan as kutee itti jammara. Ijaan TikTok irra dhufeef quban qabu. Okay. Yaani haadha abbaa ni qabdaa, obboleeyyan ni qabdaa, viidiyoo keetillee ni arganii, isaan ammoo sinuma lolanii jechuudha. Naan lola, wallahi anumaatu hin dhiisne malee akka warri keenya naan loluun taasirra dhuftu miti ani. Tayyib. Fedhuma keetumaan itti amanteetuma goota malee qalbiin fageessi qabdi, mataan fageessi qabaa, faayidaan ati akka keessa barbaaddu hin jiru. Faayidaa tokko hin fadhu. Nama hin fadhu, nama keessaan na dubbisu hin fadhu. Iddoon dhiiraa wajjin haasa'urra TikToka kanarra dhufee yoo nuti ofirraa baasite sirra neetti. Okay. Garuu san waanuma si tolee taphachumaaf goota malee rakkoo biraa waan gootuuf hin qabdu. Amma nageenya kaafatti naan jammana takkaa TikTokii kanarra wanni takka an taphachuun fadha. Umaan kiyyarraa taphachuun fadha, sii galee, gammadee taphadhee kofulee TikTok irratti giseen akkasitti dadhabee mana namaa dalagee dadhabee rafuun jaaladha, sii galee, gisee sammuu shawshaw na jetteen TikTok irra dhufee shawshaw jaa. Waan hin haasa'u walii wallaala. Hoggaa na waraabamte laakiin ni Yaa viidiyoon kee tokko tokko, yaa viidiyoon kee tokko tokko kasi waraabamu ni jira waan ta'eef, gaafa waan ati haasofte takka akka ati itti teesse waraabame gaafa agarte maaltu si dhaga'ama? Baalatuu guyyaa meeqaan dhufee si boo'ee narraa fuudhni siin jee narraa fuute. Gaafa tokko ni yaadatta, ammaa miti. Inni sun dhugaadha. Giseen viidiyoo arge buufeetiin achi goote sheenoo ni sheenoo si galee. Okay, Sabrinaan abbaa manaa hin qabdu? Hikaan heeru. Yaa abbaa manaa hin qabdu. Tooftaa amma gootu kanaan abbaa manaa ni hin argadha jettee ni yaadda? Ni harka deemaa. Ayi. Waan ati dubbattuu fi akkaataa miidiyaatti fayyadamtu kanaa wajjin wal qabatee namni jaalalaan dhugaan bultiidhaaf si barbaade ni jira keessa? Yaa 24 miliyoona 1 caalaa. Akkamitti si harkannaa hunaan jaa. Okay. Yaadni dubbii keetii fi gocha keetiif namni sirraa fagaatu hin jiru jechuudha. Dubbiin deemaa ilaala. Inni biraa sana. Hayyee. Waan bareedaadha. Dhiyoo tana naaf ati hojii haasa'u turre. Wanni sun goota waan sirriitti miti jettee namni hedduun fiidoo waraabee wal jalaa qabee walii gadi hin deemee namni irratti haasa'e illee jira. Kanaa barreessa illee jira, namni na bilbilee illee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf ilmi adeera kiyyaa akka biyya tana keessa waliin jirru na bilbilee indee akkami waan akkasii gootaa naan jee. Ani amma nama 500 kana irratti wanta kaan isin hin jaan argaa. Ani gaafaan as gubbaa taa'u ganda bakka bu'uu miti, amantaa bakka bu'uu miti, gosa bakka bu'uu miti, maatii kiyyaa bakka hin bu'u yooniif bakka bu'e malee. Tolaa fi badiin kiyyaas anumaa wajjin kan wal qabatu malee ana bira kutee kan qaama biraa dhaadheessuus ta'e balleessuu danda'u miti. Kun ana. Waan hin godhuuf itti gaafatamummaa anumaa qaba. Ta badiitis ta tolchaatis. Wanti an dabbaala as gubba godhu yoo waan qaanyii ta'e, qaanyiin sun Harargee keessa jirti jettee maqaa Harargee guutuu walitti qabdee yoo yaamte, atiitu faaraadha, atiitu dogoggoraadha malee anaa miti. Sababni isaa an Harargee bakka hin bu'u waan ta'eef. Isin gala moo isin galu? Amma wanta kaan isin hin ja'a nama 600 kana. Waan deengantanaaf isin wajjaa suni dhugaa dubbachuudhaa fi safuu Oromoo, safuu Oromoo, safuu Oromoo, safuu Oromoo. What is safuu Oromoo? Safuun Oromoo miidiyaa kana gubbaa hin jiru. Yoo wal sobne malee hundi keessan ni beektan, hundi keessan ni agartanii, isin hundi miidiyaa ni fayyadamtanii, safuu wanni jedhamu miidiyaa kana gubbaa hin jiru. Manni safuu Oromoo jedhamee safuun Oromoo itti baratamtu hin jiru miidiyaa kana gubbaa. Xiqqaa guddaan nama waan miidiyaa kana gubbaa jiru hundi isaa safu malee jedha. Namuu nama safuu cabse. Roga sana yoo deemte xiqqaa guddaan nama miidiyaa kana gubbaa jiru hundi takka takkatti itti gaafatama. Ka afaan namaa Ayi mubee Mubarak Musammaa. Kanaafi laal, waan takkaan isinitti himan. Yoo dhugumaan naatoo, obbolummaa, jaalala, kabaja, waan gaggaarii fi waan gurguddaa narra eeguudhaan dogoggora sana irratti agartee natti aarte, dhiifama. Anaaf balleesse. Garuu akka nama waan takka bakka bu'uutti, akka nama dirqama narraa qabuutti, akka nama nyaachisee na obaasuutti, akka nama na taliguuf na hoogganuu danda'uutti yoo natti iyyite, an sin dhaga'u. Sababni isaa ati asan keenya waan ta'eef. Kanaaf wanni sun waan sirrii kan ta'an itti namana, waan gaarii kan ta'an itti namana. Dhiifama, okay? Hundi keessanuu. Sabni maal jettaati? Ani warri na waan biraa isin ta'uu waan hin fedheen haasawaa. Ani warri na abaartan narraa gurguradhaa. Warri azaaba Oromoo, warri azaaba na jala keessanis azaaba isin dandeettan isinii galee, amantii jala yaatanii na abaartan narraa qaqqabadhaa isinii galee. Ani haasawaa irrallee borullee, laakiin ana Oromoo hin tuyne, isin hin tuyne, an qaama kiyyarraa hin haasee, qaama keessan hin tuyne. Sii galee, an nuti bichaan hin haasofnu. Ammaas teenya akkasitti sagalee itti godhu odoo hin ta'in, nama miliyoona meeqa asirraa, nama dhibba meeqa dhalaan teenya asirraa waan sharmuuta haasawaa oolti. Waan teenya san itti gootanii sheekaa fi shariifii fi Mahammadii fi Faatumaa fi Aamina viidiyoon irra waraabdanii hanga sanuu gaa nuti famous waan taaneef namni hedduun isin ilaalee jira. Like itti argattanii anuma tana akkasitti way akkam jettee san like barbaada bagu 99 telefoona bantanii comment fi like ilaaltan. Alhamdulillah, famous ta'e akkasin na waraabuu keessanii akkasitti warri narra dalaydanillee viidiyoo tun maal jetti, way tun maal jetti, deemmee achi sanuu asirraa maal jettetti TikTok keessan jiran na gadi lakkifattan, na feetanii, na jaalattanii, TikTok keessan jiran na gadi lakkifattanii, narra dalaydanii, like natti hin harkattanii, miliyoonni 1 viidiyoo laal, Oromoota miliyoonni 1 laal, itti kadhatanii, itti Rabbi kadhatanii miliyoonni 1 laala. Akkaniin akkasii hanga san hin qabne viidiyoon tiyya miliyoona 2, miliyoona 10 laala. Habiibti, habiiboochi, isinii galee, ana amma galata guddaan isin biraa qaba jechuudha. Galatoomaa, eegaloon na waraabbadhaa. Andii sun deemu dalagaan itti fufti. Laakiin tani dabbaalee wajjin haasee ani wallahi. Waan naaf si biratteef akka dogoggoraatti dhiifama ni gaafattu moo hin gaafattu? Na amma sanaatillee anilleen akkasitti haasa'uu san hin jaaladhu, si galee. Amma waan takka takka waan badii haasayeetiin jiranillee, si galee, waan badii takka takka dhiisanii. Dhiifama, inni sun badiidhaa, dogoggoree dhiifama jennee bira kunnoo gaarii miti. Miti hamaan irratti dalagan bar, nu jibbaan irratti dalaganii bar, sila akkasuma nu dhiisan hin waraabbatanii. Nurra dalaguu isaanii yaa'u waan takka amanuu qabna gaa sabriyyee. Tokkoffaan nu dogoggore. Dogoggora nuti dogoggorre san mul'isuudhaaf isaanis dalaganii, isaanis dogoggorre, nutis dogoggorre, tasaanii isaantu beekaa, nuti garuu dhiifama gaafachuun dirqama. Ani amma gama kiyyaan dhiifama gaafadheen jira. Maaliin balleesse? Ummanni kun na dhaggeeffadhu. Viidiyoon waraabanaa waraabanii anka waraabe sanirra kanarra dalagu sanii naari. Bar guddaan gowwaan kun dhufeetuma mee narra mee haa tuqsana hojii dhaggeeffadha. Mee yoo Rabbi sodaatte teetii dhageessee nama maa dhageessifta? Ayyee waan hin anjeesan teetii dhageessee nama biraa maa dhageessifta? Dhaggeeffattee kuchiiftee yaadee rakkannetti. Eenyu si sodaata? Tanuma biraatiin si gad darban mallee. Si galee? Okay. Waan sanis badii ta'uu isaa beektee dhiifama hin jettu ati hin dhaabdu itti fuftaas jechuudha akkasi. An dalagaa jirra Rabbi keenya yoo malaafiraa yeroo hun deemu ilmoo dhaluu hin deemu, TikTok irraa galuu hin deemu, TikTok yoo kutee wanni biraan dhuftiifi. Okay. TikTok yoo kutelle dalaga waan biraatiin hin jammara malee dhiisuuf hin deemu. Ani warri Sabrina dhiisuuf deemti jettanii wooma jabaatee irra naan bise. Jaarsa jabaa du'aa hin akhiradhaa, jaarsa humna qabu kaasirraa nu galchu. Okay, anta gama kiyya dogoggora akkaan isin hime sanitti qabxii lamaan sanii warri na dogoggortanii ammallee irra deebi'ee dhiifama. Gama fuulduraatti waan gaggaarii, waan babbareedaa gama miidiyaa kanaatiin dalaguun karoora kiyya. Warri akka malee nu qabatan asumaan dhiifama, rakkoon qabu. Ati ta'ee itti fufi nan galchu, ani an dhiifarraa buuseen jira. Jaarsa jabaa jette, jaarsa jabaa akkamiin baante? TikTok irraa na galchee maangota aniin ciisee gizee rafnullee TikTokii isa inni haasa'u saniin barbaada. Bibi. Siif jaarsi jabaan kasii wajjin TikTok seenu? Hanga TikTok irraa na galchuu barbaada. Okay. Waan bareedaadha. Yoom heerumtane? Maaliif ani viidiyoo dhufe malee barbaaduun qabaa dirqama warra durii habiibi nama dhiira barbaadu. Yaa hedduun na dhufe jettaa, san keessaa maaliif hin qeeballe? Ni qeebalaatu madamni irratti hin baafatini. Oromoo irratti ammaan tanatti silaa mootiin irra qabattee fi waan guyyaa san ta'eef obboleessa kiyya ammaa osoo armaatiin hojjaa seeni feetaati. Gabbaan wal beeynaami yoo godoo godee ni feeta. Hayyee, atis Rabbi si haa milkeessuu, miidiyaan keetii, TikTokiin keetii, waan si fakkaate, waan na baasa jettee yaadde dalagii, feetu haasa'ii, feetu taphadhu. Ana kada baanetti sittillee naaru sirrallee laalu, waan barbaadu godhi, alaa kee fakka sun dhimma mataa keetiiti. Garuu dhaamsi obbolummaadha. Osoo hijaaba kee uffattee Quraana kee qaraatee akkuma dubartii taanitti miidiyaa kana gubbaa jiraate tas najjaa lakki waan hangatte si duraan dhaabbadhu itti fufi. Anta gama kiyyaa garuu dhiifama. An Quraana qareetiin dikirii fi diploomaa achi kaayee waan takka dalaguu diddee wal qunnamtii saalaa gad dhufe obboleessa kiyya. An Oromoon na gorsuu hin dandeessu. Asi jammara ammaas Oromoo miti. Warri Sabrinaan Oromoo naan jettan, an Oromoo keessatti hin dhaladhe malee zarii manzariin tiyyaa Oromoo miti. Wallahi dambii natti seeninaa. Somaaliidha. Somaaliidha. Isin galee Somaaliidha. Warri Sabrinaan Oromoodha safuu teenya balleessite jettan, an safuu teessan hin balleessine, as Somaaleedha. Afaan kanaan haasawa malee afaan Oromoo kana gaa achi dhalanne, biyya Oromoo sanii dhalanne saniif hin haasawaa. Ani biyya Oromoo dhaladheef hin haasawa malee ani amma ammaa kana riyaa aniga Soomaali baan ahay. Waa qaldan tihiin, Oromadii oo dhan waa idin salaamay, aniga madaxa ii saaran tihiin. Okay. Oromoodhaa miti, safuu Oromoon cabsine, Somaaleedhaati. Akkasitti. Sallee safuu Somaaleetii cabse malee safuu Oromoo cabsine. Wallahi billahi. Kun geeleetii tana ol naqi, amma sabboontu tana ol naqi. Nuti lamaanuu ol naqi geeleetii tana. Taphisiin sabboontuu ta'ee tana moo? Salam. Nagaa. Nagaa Sabriinaa, fayyaa qabdaa geela? Geelee akkaan Somaaleetii hojii jirraa lafa jenneen beekee. Isaan Oromoodha siin jaani. Oromoodha safuu teenya cabsitee gabbaalee hojii safuu teenya cabsitee anzarii mazarii kiyyillee si barsiisee jira. Akkas Akka geelee fakkaatti amma nama 500 kaas jiru kanatti waan takka himuu barbaada. Naafeti nama qaamaan wal beeku. Nama Qoy, osoo ati wanti namni dura osoo itti himta. Sabriina, niin dogoggoree, niin balleessee, yaa sabaa yaa uummataa dhiifama naa godhaa jettee yoo bira kutte maal qaba ammati? Waliin haasaa deemeetiin haasaa dambiin seenaa hayyee tabbaan si bira dhiifama jee deeme gisee mana kiyyatti banadhee booda haasee hayyee uummata kanaan maaliin balleessa? Si malees ni waraabbamaan, odoo si wajjin hin ta'in si malallee ni waraabbama. Si biraa deemeetiin haasaa dabbaan nagimaan dhiifama jaani yoo dhiisuu deeme ee dhugaadha, dhiifamaan jaanan. Uummatni uummata kiyya, ummaan tiyya Oromoodha. Baay'ee. Aboo sii taani. Oromoon aboo sii taati. Oromoon aboo si taate malee ati Oromoodhaa miti. Oromoon miti isin. Amma silaa eessummaan kiyya Oromoo, dhiifamaan jaan, laakiin asii deemeetiin haasaa obboleeyyan kiyya dambii isinii wajjin hin seenu. Okay, sabboontu maal jetteen ati? Lafarra wal beeynaa jette, Somaaleedha isin dhuguma? Ani Sabriinaa maatii isaanii hunda ni beeka. Obboleeyyan isii tokko tokkotti hin beeka. Ummaa isiillee wal dubbifnee jirra. Muciyyoo warri Sagalee isaanii. keetii kura kaasi, sagalee. Muciyyoo warra isaaniitis ni beeka. Sagalee. Obboleettii isiitiin beeka. Faamilii isii guututti hin beeka, qaamaan hin beeku malee. Naaf isin garuu amal lama wal beekna. Sii galee ijoollee dhugaatii lafa wal beekna. Miidiyaa irratti kan itti mana tokkoffaa irra dhugaa dubbachuuf lafatti baalagummaa hin qabdu, namni akka Sabriinaa nama gaarii hin jiru. Garuu waan kana yoo Rabbiin irraa dhiise malee hin dhiiftu Sabriinaan. Ilmi namaa dhiisi kiyyaaf arrallee borullee waan dhiiftu natti hin fakkaattu. Namni dhiisi jechaan oolis obboleettiin isiitu ni dadhabde ta'e wajjin bara. Sii galee kanaafuu ati karaa keetiin dhiifama gaafadhu, Sabriinaan waa dhiifama hin gaafattu. Eegaa. Ani xiyyaa gaafadheetiin jira bara. Ani Oromoodha. Ani Oromoodha. Anta Oromoo gaafadheetiin jira. Abbaan isii Somaaleedha, dhugumaa dubbiseetiin jira. Isiin Oromoo keessa guddatte malee Somaaleedha beektee. Garuu ummaan isii Oromoodha. Akkuma Oromoo sanitti amma Sabriinaan abbaan isii abba karaa abbaa deemaa, namni ho'i karaa haadhaa deema, kanaafuu isiin Somaaleedha gaa. Somaalee keessa illee gurguraa. Ee, gurguraa miti. Maal isaa? Gurguraan Oromoodha barummaa. Haa, ati gurguraadha. An gurgura naan jetteen. Gurguraan ummaatiyyaa. Haa, Amma gurguraan abbaan Oromoodha kiyya. sa? Uumummaan teetu gurguraadha. Ummaan gurguraan Oromoodha haa, ummaan tiyya Oromoo. Oromoo miti gurguraan geela. Wallaahi ummaan tiyya. Maashaallah. Gurguraan. Akkasii warri Oo, ati gara lachuutu nu Somaalee akkas taanaan. Kanaafuu isin warri dabbaa itti aartan dabbaan gana waa eeggataa anabii ana jala fuutii uummanni kiyya uummata warra magaalaati. Somaaleen nama amata miliyoona meeqa dura nu Oromoo tanaahuu isaaniitu waan barsiise. Somaaleen tiyyanatti na aartu, isin warri dabbaan aartan I am sorry isinin jaa, dabbaan jettanii anaa jettanii dabbaan. Karaa dabbaan dhiifama gaafadhu. Dhiifama kara dabbaalee waan dabbaalee wajjin haasee mucaa keessan ija teessan ka isinii hojja sagaleen isaa lafee namaa cabsitu maqaa isinirraa balleessee, ani Somaaleedha, dhiifama siigalee, wallahi dhiifama godhaafi. Mucaan nama siyaasaati siigalee, har'a durillee yoo rakkadhe nama na bira dhaabbachuu danda'u siigalee, dhiifama godhaafi. Akkasi ani Oromoorraa ganaa faayidaan qabu waan ta'eef sanaafin akkanatti haasa'u siigalee akkasi. Oromoon asumaanuu har'a booda maqaa safuu Oromoo balleessite hin diinaa, safuu Somaalee balleessite iyyoon malee safuu Oromoo balleessite. Dabbaan agarte gastiiti jalallee akkatti Somaaleen guutuu agarteemi. An Somaaleen na laala, Oromoon takka takkaan na dhufa, hangisanillee natti dhufa. Sigalee ani an Somaaleedha. Gaafii takkas galaas gaafatu jiranii, gaafii sanis gaafadha. Yoo Somaalee taate sirra laallu itti fufi dalagaa keetii, garuu afaan keenyaan osoo dubbachuu baattee siin jedha. Maal jettan? Afaan keessanii miti, isinuu ni dubbatta, nama sabboontuun biyya keenya jirti afaan keenyaan dubbatti, nama miliyoona meeqa karaa keenya afaan jennee jirra bibi. Afaan keessan hin dhiisuu, hin dhiisuu, hin dhaladhee kottu narraa miti. Afaan Oromoo ammas namni beekuu hin jiru. Afaan Oromoo addunyaa irratti beekamu Oromumaan beeka malee Amaarri hin beeku, Somaaleen beekti. Ammaar Sabriinaa barate live ta'e gisee banatte afaan Somaaleetiif Oromollee wal qixa haasoyitaa bara. Ka Somaaleellee numa haasoyitaa bara. Hin agarreessi. Ani naasoo afaan Oromoo hedduu giseen isin bira dhufee siyaasa. Sigalee eessuma Oromoo bira giseen dhufee hedduu naasa. Akkasuma waan arrabsitan dhiisa. Namni mataa.